Rabbi waliin nuu qabi, yaa Rabbi waliin nuu qabi, yaa Rabbi waliin nuu qabi. Yaa Rabbi nu laali, yaa Rabbi nu laali, yaa Rabbi nu deebisi, yaa Rabbi nurraa deebisi. Rabbi haajaa teenna nu wal bira jirra malee waliin beeynu, sittu beeka haajaa teenna. Yaa Rabbi waliin nuu qabi. Rabbiin gaafate jennaan aayaata tana Rabbiin itti buusee, namni illee agartanii haga madaallii timiraa yookaan agartanii xaafii yookaan haga kololaree agartanii dhookoo timiroo waan dalage tokko ima argataa. Tana keessa hin ooltii jedhaniin, deebii Rasuulli aayaa kana irra qaraaniitiin jedhan. Kanaaf namuu waan dalageree in argata jechaaf jennee, waan aadaa keenya milikata eexoo lafa dhiitanii jette biyyi abbaan fedhellee yoo oolu, insha Allah ree agartanii Rabbiin bira herregannaa jechaaf jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في آيات كريم: الأكلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. jedhe Rabbiin kenna. Rabbiin saba samaawaatiin dubbatee, jaalalleen garii agartaniitiin guyyaa qiyaamaa aduwwiidhaa jedhe. Warri har'a saahiba waliin ta'anii farsoo dhuganii, eegana agartaniitiin jaalalumarratti zinaa waliin dalaganii, hama wal hamatanii, kijiba irratti wal jaalataniitiin jedhan, guyyaa qiyaamaa agartaniitiin xilaata waliitii jedhe Rabbiin kenna. Eenyuun malee jennaan, إلا المتقين, warra Rabbiin sodaatu malee. Ummanni kuuwwan guutuurre agartaniitiin xilaata waliitii jedhe Rabbiin. يا عبادي ربي للبي يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Yaa gabroota kiyya, guyyaa har'aaree agartaniitiin jedhe Rabbii, warra isa gabbaree Rabbiin sodaatee karaa Rabbii irratti ree agartaniitiin wal jaalataatiin ture. لا خوف عليكم, sodaan har'a isinirra hin jiru. ولا أنتم تحزنون, eeganaa naasuulleen isinirra hin jiru. Guyyaa har'aa kana isin bilisaanuun jedhe. Bilisummaa qabdan har'aan tana. Wanni tokkoree agartanii kaleena waliin Rabbiif jecha naaf gajjettaniitiin bultaniitiin jettan, bilisummaa qabdan har'aa nuun jedhe Rabbii kenna. Galanni keessamma الذين آمنوا, warra amaneetiin jedhe, بآياتنا وكانوا مسلمين. Warra amma akkama jenne kana agartanii zinaa irraa fagaatee, hamarraa fagaatee, kuttee irraa fagaateetiin jedhe, deebiin Rabbiin guyyaa qiyaamaa agartanii isaa deebisu kanaa jechuudha. ادخلوا الجنة أنتم وأزواج تهبرون وأزواجكم تهبرون jedha Rabbiin. Seenaa seenaa agartanii isinii bire agartaniitiin dubartiin teessanillee walumaan seenaa. تحبرون, eeganaa haala gammachuu taataniin, akkuma har'a waliin agartanii Rabbii waliin duniyaa irratti ree agartanii bultaniitiin Rabbiif jecha masakamtaniitiin jettan, akkanumatti jaannata seenaa dubartii teessa waliin fi ijoollee teessa waliin nuun jedhe Rabbiin. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. Ummata kana abbaa warraatiif, haadha warraatiif, ijoollee isaanii hagaree agartanii warra islaamummaa irratti masakameetiin jedhe, warra rahiima isaa guutuu, ifaajeen hin jiru. Ifaajeen tama duniyaa tanarratti ifaajaniitiin jedhan. Yuxaafu calayhim bisihaafin eegana ammoo agartaniitiin ijoolleen isaanirratti naannoyti. Nama jara kaddamu jira har'a Rabbiin namni gabbareetiin jedhe Rabbiin. Bisihaafii jennaan qorii min zahabin eegana agartaniitiin zahabarraa kataate qoriin sun. Wa akwaabin jennaan agartaniitiin burcuqqoon agartanii isaanirra naannaamtii. Wanni ree agartaniitiin kidmaan gaafa guyyaa qiyaamaa namuu mana isaa galeetiin jedhe. Kanaan isaanirra naannawamtii nuun jedhe Rabbiin. Kana wafiihaa maa tashtahil anfus ammallee ka kanaan alaa waan lubbuun isaanii feeteetiin jette homa lubbuun isaanii feeteetiin jette kanaan isaanirra waan naannawamtii ijoolleen hin guddanne ree agartanii babbareenni ta agartaniitiin waan faaya keessaa amma fuudhan fakkaattu ree kanattu jara kaddamaa jedhe Rabbiin. Watalazzul a'ayyun ka ammallee argattillee ijoolleen sun agartaniitiin das nama jettu. Kanattu jara agartanii kaddama jaannata keessatti waan akkanaattuu jiraa qophaayaa koottaa jedhe Rabbiin. Wa antum fiihaa khaaliduun achi keessatti ree agartanii waaroo ta'aadha. Namni akkanaa kun namni masakameetiin guyyaa duniyaa irratti ree agartaniitiin Rabbiif jecha wal jaalatee Rabbiif masakameetiin jedhan ka dullummaan hin jirre, ka fayyaan hin jirre, ka beelli hin jirre, ka dhibeen hin jirre agartaniitiin ka gaa'inni mana fincaanii deemuun hin jirre achi keessatti turuudhaa nu jedhe Rabbiin. Namni kana barbaadattaniitiin jettan Rabbii keessaniif duniyaa tana keessa gad jedhaa bulaa ta akkanaattu isin eeggataa jedhe. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون إلى كونوتي نون jedhe Rabbiin kenna. وتلك isiin tun eeganaa agartanii jaannanni tun jedhee Rabbiin irraa dubbatee allatii uuristumuuhaa ka isin isii san dhaaltaniitiin jettan olomaa'iin maal jetteetiin jette warra kaafiraatiifuu jaannata keessallee ree agartaniitiin mana qabaa warrummaan jaan agartanii kaafiraatuu jedhan. Isaan kufrummaa sanirraa ay deebi'uu dhabnaan Rabbiin agartanii warra Islaamaa agartaniitiin isii san dhaalchisee bakka silaa isaan galan san agartanii warri ree muslimaa dhaalaa nuun jedhe Rabbiin. Lakum fiihaa faakiyatun kasiiratun minhaa ta'kuluun. Isaaniif agartanii asheeta babbareeda jira, baaqila jira, hatara jira. Wanni agartanii hin jirre tokko hin jiru nuun jedhe Rabbiin. Waan nyaatanirraa wanni cuftuuree agartaniitiin qophaa'eetiin jira. Namni kana barbaaddataniitiin barbaadaniitiin jettan kootta jabaadhaa agartaniitii kana eega dhageettan tanarraa fagaadhaa qophaayaa nuun jedhe Rabbiin. Warra jaannataa achitti irraa ba'eet sifa warra ree mujrimtoota Rabbiin keenya irraa nuu dubbateetiin jedhe yoo kana ree agartaniitiin hin hordofnu ka jettan taate wanni ree ka biroo duyda duubaan jiru kanaa nuun jedhe Rabbiin. Lachuu nuu ibseetiin jedhe. Maali jennaan innal mujrimiina fi azaabi jahannama khaaliduun. Mujrimtootaaf cubbooftootaaf warra na dideetiin jedhe waan fedhe dalageetiin jedhe azaabattuu isaaniif jira ka abada agartanii achi keessa taa'anii jedhe. Laa yamuutu fiihaa walaa yahayaa hin agartaniitiin hin du'anillee hin jiraatanillee achuma keessa taa'anii jedhe Rabbiin irraa nu dubbate. Laa yufattaru anhum wa hum fiihi mublisuun. Achitti reelee agartanii hara baafatuulleen agartaniitiin hin jiru. Isaan achuma keessatti ree garaa muratanii akka Rabbiin agartanii isaan dandeessitti ree agartaniitiin garaa muratanii jedhe Rabbiin. Maaliif jennaan wamaa zalamnaahum eeganaa nuti isaan hin miine. Itti himnee gabricha keenna itti ergine, walaakin kaanuu huma zaalimuun. Akkana haa jennuure, agartanii lubbuma isaanii ture isaan miidhee, ufumaa uf miidhan didanii. Kanaaf ree agartaniitiin bakka hara baafatuun hin jirre, ka hirribni hin jirre, ka duuti hin jirre kana galchine jedhe Rabbii keenya. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. يا مالك، Rabbii keetitti ree nuu dubbadhu, agartanii akka firdii nuu godhu, akka duuneetiin biyyee taaneetiin jennu, mee Rabbii keetitti ree agartanii nuu dubbadhu jedhanii, agartanii eeyduu warra eegaa warra ibiddaatitti ree iyyatanii jechuudha. Akka Rabbiin kee agartanii firdii nuu godha. Qaala, eeganaa hin jedhe, innakum maakisuun deebii deebisee, yookaan Rabbi irraayi jedhan yookaan ammoo isumarraayi jedhan, qaalaan turre agartaniitiin innakum maakisuun, isin achuma keessa ree agartaniitiin turoodha jedhe. Akkasitti ree agartaniitiin Rabbiin keenya irraa dubbatee, waan gandalachiitu agartanii irraa dubbateetiin jedhe jechuudha. Kana jalaa yaa Rabbi nu baasi, yaa Rabbi nu baasi, yaa Rabbi nu baasi, yaa Rabbi nu baasi, yaa Rabbi nu baasi. Mucayyoo wayiiti, mucaa wayii wal al akillaa'u ba'dukum ba'adan kan jedhe san irratti, mucayyoo wayii mucaa agartanii mucaa waamtee jedhan. Har'a da'oon agartanii qullaadha, warri keenya galuu agartaniitiin fagoo jiraa, galuu hin danda'u, koottuu jetteen jedhan. Eega inni dhufeetiin jedhe, aayaa kana yaadateetiin ree agartaniitiin, bar jaalalleen duniyaa irratti guyyaa qiyaamaa ammoo xilaata waliitii jedhee Rabbiin kenna jedheen jedhan. Achirratti ree agartaniitiin addaan bayanii jedhan. Waan kana ta'eef Rabbi nu haa eegu. Kaxaasaa duniyaa irra shamtuu tanarraa Rabbi nu haa baasu. Warra ganda kana argatu yaa Rabbi nu taasise, yaa Rabbi nu taasise, yaa Rabbi nu taasise. Yaa Rabbi zinaa irraa nu kulaasi, yaa Rabbi zinaa irraa nu kolaasi, yaa Rabbi nu araarame, yaa Rabbi nu tiise, ija rahmataati yaa Rabbi nu laali, ija keerii qabdu yaa Rabbi nu laali, yaa Rabbi nu laali. Harka keenya kana yaa Rabbi qullaa gad hin deebisini. Yaa Rabbi nu araarame, yaa Rabbi nu araarame. Rakkoo nu beeynu, rakkoo nu hin beeynellee yaa Rabbi nurraa deebisi, yaa Rabbi nu deebisi, yaa Rabbi nurraa deebisi, yaa Rabbi nurraa deebisi. Obboleessa keenya ree agartanii Shee Adnaanillee garuu akka galee haga kaleetitti an hidhama jiran jechaa dhagayaa. Yaa Rabbi hidhaa sanii baase, yaa Rabbi baase. Ol qabadhaa ree agartanii, yaa Rabbi nuu baase, yaa Rabbi nuu baase, yaa Rabbi nuu baase. Obboleeyyan keenya ka Islaamaa ka nu hin beeyne ka hidhaa jiru, yaa Rabbi hidhaa keessaa nuu baase, yaa Rabbi nuu baase. Ka fayyaa hin qabne, fayyaa dhabee yaa Rabbi na argii ka jedhu, yaa Rabbi rahmata godhiif, yaa Rabbi rahmata godhiif. Aayyoo keenya, aabboo keenya ka kalee dheengadda qabrii jiran, yaa Rabbi nu araarame, yaa Rabbi nu araarame. Warra tureellee yaa Rabbi nu araarame, yaa Rabbi nu araarame. Warra agartaniitiin siree irra jiru agartanii ka hawwii keenya qabullee, yaa Rabbi itti nu galche, yaa Rabbi itti nu galche, yaa Rabbi itti nu galche. Hamilee qabnaa fuudha malee biyya kana dhufne jaarsomne arrii yaafne, osoo haajaan keenya ka taatu taate namuu agartanii hin gala. Yaa Rabbi waliin nuu qabe, yaa Rabbi waliin nuu qabe, yaa Rabbi si karanne, yaa Rabbi waliin nuu qabe. Yaa Rabbi haajaa teenya nu wal bira jirra malee waliin beeynu, sittu beeka haajaa teenya. Yaa Rabbi waliin nuu qabe, yaa Rabbi waliin nuu qabe, yaa Rabbi waliin nuu qabe. Du'aayii tanarraa agartanii milikata haajaan teenya kan nuu taatu yaa Rabbi nu taasise, yaa Rabbi nu taasise. Allahumma salli. الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. Bani bani. Kun حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Laa ilaaha illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعين شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن التقوى الله تعالى هي التي تقربكم إلى الله. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، فاتقوا الله لها فواعد عظيمة، ولذلك أوصى الله بها الأولين والآخرين، فقال سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، واتقوا الله فيها خيرات كثيرة ورتب الله عليها نتائج عظيمة. يا أيها الذين آمنوا إن تقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وعد الله للمتقين الجنة، فقال: إن للمتقين في جنات وعيون. وقال: إن للمتقين في جنات ونعيم. فاتقوا الله يا عباد الله، واحرصوا على تحقيق التقوى في آياتكم حتى تفوزوا برضوان رب الأرض والسماوات، وتنعموا يوم تلقونه بنعيم الجنات. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى صحابته والتابعين، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن شيء الأسقام. اللهم ارفع عنا بلاء والوباء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمته يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة إن الصلاة.